akkam jirtu ijoollee nagaa keessanii har'as tapha bareedaa tokko isiniifnee dhufnee jirra. Taphichis waa'ee jaalalaa kan ilaallatudha. Taphichi maalidha? Jaalala kan ta'ee fi kan hin taane ijoolleen kun hamman beeku isinis hamman beektu isa jedhu wal wajjin ilaallaa jechuudha. Taphicha duras isaaniifis nan ibsa. Taphichi maalidha? Gaarii isa ta'e yookiin immoo jaalala kan ibsuu fi kan hin ibsine adda baasanii hin ilaallaa jechuudha. Gara taphichaatti galla. Taphicha sila isiniif ibseen jira. Wanta gaarii yookiin immoo jaalala kan ibsudha taanaan maal gootuun jedhu. Jaalala kan ibsudha taanaan hin dhaabattu, kan hin ibsinedha taanaan immoo hin teessu. Tole. Tapha kottan galaanii jaalala socho'aasin jaalala gaafan jedhu. Jaalala wal jaallachuu. Kanaafiyyuu inni taphicha keessaa baheera jechuudha. Amma nama sadiitti galanii jiru. Ammas sattaanutti nan darbani. Jaalala wal jibbuu. Tole jaalala soba dubbachuu. Dafaati jedha nama dudduubatti hafee nan baasani. Tole jaalala wal arrabsuu. Ammas suutan jedhina nan baasaa jedheera. Tole jaalala waliif gadduu. Ati baatetta atis baatetta tapha kana kan mo'e Biniyaamidha. Kanaaf harka rukunnuufi. Tole ijoollee isin warri ilaalaa jirtanis jaalala kan ta'eef kan hin taane adda baastanii sirriitti beektu jedhee yaada. Jaalalli Yesuus Kiristoosidha. Walii keessan jaalladha. Aniif qopheessitoonni koo ijoollee nagaa keenya. Kunoo har'ammoo Waaqayyo nu gargaaree seenaa namatti tolu, seenaa dhugaa waa'ee jaalala Waaqayyoo kutaa lammaffaa isiniif qabadhee dhiyaadheera. Na waliin tura. Waaqayyo jaalaladha. Waaqayyo jalqaba kan ture, har'as kan jiraatu Waaqayyo Abbaa, Waaqayyo Ilmaa, Waaqayyo Hafuura Qulqulluudha. Waaqayyo jaalalaan nu jaallateera. Waaqayyo jaalalaan nu fayyiseera. Waaqayyo jaalalaan ijoollee isaa nu godhateera. Jaalalli Waaqayyoo qulqulluudha. Ijoollee egaa Waaqayyoon akka kana yoo nu jaallate nis akkuma kana Waaqayyoon jaallachuu qabna. Yesuus baay'ee na jaallata. Akkamitti Waaqayyoon jaallannaa? Waaqayyoon jaallachuun ajajamuudha. Sagalee Waaqayyoo jaallachuudha. Maaliif beektu? Waaqayyo kan nu dubbisu karaa sagalee isaati. Kanaafuu ijoolleen akkana jedhan. Jaalalli Waaqayyoodha. Waaqayyoos jaalaladha. Jaalalli lafa salphinaa hin ijaajju. Waan isatti tolu duwwaas hin barbaadu. Dhugaadha mitiiree ijoollee? Yeroo hiriyoonni keenya waan hin taane nu gorsan gorsa qajeelaa hin ta'u taanaan walii galuun nuuf hin ta'u. Jaalalli hin dallanuu. Ijoollee hiriyoota keenya waliin waan baay'ee walitti nu buusuu danda'a. Kanaafuu gaafa nu gaddisiisan nu yoo gaddines isaaniif dhiisuufii qabna. Yeroo hundumaa garaa dhiifamaa haa qabaannu. Jaalalli waan hamaas namarratti hin lakkaa'u. Mee haa yaadannu ijoollee. Hiriyoota keenya yookaan maatii keenya keessa namni nu gaddisiisu jiraachuu danda'a. Nuyi garuu isa yaadnee dabaree keenyaan isaaniin gaddisiisuuf qophaa'uu utuu hin taane dhiisuufii waan gaarii yaaduufii qabna. Jaalalli karaa tokkollee nama hin lafafu. Hunduma isaa namana. Ijoollee waa'ee hiriyoota keenyaa waan gadhee dubbachuun nuuf hin ta'u. Amala ijoollee Waaqayyoo miti kaa. Ijoollee Waaqayyoo waa'ee hiriyoota keenya waan gaarii dubbachuun nuuf ta'a. Ijoollee jaalalli hunduma isaa abdata. Ijoollee maqaan keessan obsaa fi obsineet kan taatan. Maqaan kun kan nu barsiisu waan hundumaatti akka obsinudha. Isaafis Waaqayyoo nu haa gargaaru. Jaalalli hunduma isaas hin obsa. Egaa dhuma irrattis ijoolleen akka jedhanis jaalalli yoomiyyuu hin badu. Dhugaadha. Jaalalli yoomiyyuu hin badu. Ameen. Waaqayyoon haa kadhannu. Yaa Waaqayyoo waa'ee jaalala kee waan nu barsiisteef guddaa galatoomi. Jaalala keetiin akka jiraannu nu gargaari. Ameen. Ijoollee
Yesus Kiristoosin simachuu warri barbaadan mi'aa kadhan. Yaa Waaqayyo, ati dhugumaan jaalala. Waa'ee jaalala kee na barsiisteetta. Yesus Kiristoosin na ergite. Har'a Yesusitti nan amana. Mucaa kee na godhadhu. Cubbuu koo naa dhiisi. Ameen. Baga gammaddan mucaa Waaqayyo taataniittu. Egaa waldaa kiristaanaa naannoo keessan jiru deemtanii barumsa dilbataa barachuun hin dagatinaa. Torbee seenaa dhugaa, seenaa haaraan amma wal arginutti nagaatti. Waaqayyo isin haa eebbisu. Sagantaa keenya gara xumuraatti geenyeerra. Xumarrattis gara walaloo fi faarfannaa isin dabarsa. Ashama akkam jirtu hundumti keessanii galata Waaqayyoon kan arrageessanii arra walaloo qabadhiisniif dhaadheen jira mata duree walaloo koos jaalala. Jaalala jechuun gooftaa keenya Yesuusi isa mudaa hin qabne isa waa kenneesi utuu hin qusatiin jaalala nutti agarsiise kanasi kan obboleessa isaa jaallatu fakkaatti Yesuusi isa fakkaachuu qabnaa bara baraanisi isa fakkaachuu qabnaa bara baraanisi. Kan isa fakkaate hundinuu soorameera jarana kan isa gane garuu nyaatameera barana waa'een saba baranaa na dhiba jarana babbareedee deema wal jaallanne jedha gaafa manatti galuu warreebee waltuma maatiin mana keessaa baay'ee wal jaallanna garaa keenyarraa miti afaanii wal jaallanna yeroo xinnoo booda waltumnee wal finna kanarra darbinaa murteef wal dhabna ayyaa jaalala bara kana ayyaa jaalala bara kana wal jaallanne jedha afaan irraati ayyaa jaalala namaa boolla qileeti jaaladha siin jedha namni bara kana achi garagalee wayyoo namittii kana hamaas irratti yaada halkanii fi guyyaa kanadha jaalalli baranaa isa soba duwwaa goolabuu koo duraa dubbii tokkoon qaba na dhaggeeffachuuf gurra keessan as qaba madda eenyu warra naan jettaniif na dhaggeeffachuu yaaltu qalbii keessan as keessanii maddi jaalalaa Yesuusi isa nuuf lubbuu isaa laateesi kana hin jaalalloo Yesuusi kana hin beektanii madiibni wal nagaadha. Yesuus ni jaallata, ijoollee daawwadha.